Tokko as jala deemteeti Hamdii buusaadhaa jette. Boo manni mana kiyyaa bar. Maal seesa kun filaa wayii. Utuma beekanii akkas jedhanii bar. Hataa uumaa. Isin yaadanii bar arraba keessa yaadanii. Anna mana arrabsu bar jeejee. Silaafaa yaadanii. Ani nama Isin arrabsu giggittii dhugaa maa dubbadha. yaadanii. Dhugaa itti dubbadha. Dhugaan itti dubbadhu kan laal as qabii itti qabiin beeka. An kaafira gurraachan karradhu beektaa qaa'idaa kiyyarraa as sossobaa fi Maal amma minaaminashinii. Naqarsaa fi Sombaa fi kanaa fi Paawuloosii maaltu Amaanu'eeliin geessee irraa miidha jechuutti hin jirtanii sunummaan afaan nagayaatii mee. Phaawulos Mee hospitaal dhuguma yaanii rabbii mana hakima dubbadha maraataa mistiras. mana hakima maraataa maqaa Phaawulosiin baasanii eegaa maqaa hakima maraataa maqaa Phaawulosiin baasanii maaliif Abaa Jahaluu kunnoo laal sagaraa hammaama Abaa Jahal jaaniiti hoggaa sagaraa seenan Abaa Jahal yaadatan hoggaa shintibeetii seenan Abaa Jahal yaadatan aboo makiinaa gattoofi hoggaa wanta shintibeetii seenan Abaa Jahal yaadatan hoggaa mana hakima maraataa dhaqan Phaawulos yaadatan. Haa, tokko jarri hundi isaanii hortee Firaa'unaati. Ashkara isaaniiti. Eessarraa dubbistan isin tokko ka jedhu. Tokko ka jedhu siif hin Sadanuu dubbisa. tokkooti. Eegaaf jijii tana har'aan tana. Sii dubbisu? Okay, wajji Na haasofnu dubbisaa waa'ee sin kanarra. dhaggeeffadha. Waa'ee kanarra wajji haasofnu. Ani isinii waliin haasa'u isin dhaggeeffadha na dubbisaa jedhee bakka san. Bakka hakima Phaawulosaa fi kana kana. Haakima Phaawulos ammas mana wanta gubba jira. Maali kitaaba keessan gubba jira. Garuu bakki daashii ni jirti itti dawwiyaana. Si agarsiisu bakka daashii lakkoofsi qofti ni jira. Lakkoofsi qofti ni jira. Bakkuma jiru na agarsiisa. Akka lakkoofsi qofti ni jira wanti hin jiru garuu. Boo salaamu alaikum. Maal abbaa keetiitiif deemtee barnoota dhiiftee chollee taati. Eh? Nagaya. Nagaya. Hin deddeemin barnoota dhiiftee. Wanni sitti sin laffaanuuf maal? Maal nu daleyda? Yalla barnoota keetii jabaadhu. Irraanfanneeti maali? Jiijiin teenya moo hin deemna? Eessa deemtan? Lakki hin deemnu manni mana keenya eessa deemna taa'ii isaanii toluu harkiseemi maal jechuudha. Ijoo buna fidaa himee ijoollee kana afaan gogaan teessinaati. Taa. Isinii hafna maal haa dhufu singiggoo. Waanuma qabbanaa'u nu ajajaa bannaatachu. Tole bishaan qabbanaa fidaa fi ijoollee. Anaaf bishaan qabbanaa fidaa fi af. Eegaa. Bakkaan hangaloo osoo agartanii. Buna naa Mee fidu si ani agarsiisu? bishaan hin jedhe. Buna hin barbaadu. Nu barsiisu. Dhiiraallee hin barbaadu. Aannan illee hin jaaladhu. Ani singiggoodha. Isin Hanga galee. isaan sin uffanii gadi darbanitti taa'i sin giggo. Bakkaan galuun isin garsiisaa obsaa. Yoom takkaa agartanii mi? Leenci mana hin Fuulaan galu nu baanutti bosonatti agarsiisaa malee duudaan innis hin roorroo feenu. hin fadhu haadha gootatu dhalee jechuu dhageessanii. Warri Ustaaz singiggootti Habiibi. buna dhugettanii buna naa ergitan kun maal rakkattan silaa? Ittoo gubachuu barbaaddanii? Esh qophaa'e. Ani buna dhugeenaan hin gubattu. Habiibi murtii ergaan isinii qaba. Ergaa maaliin nuu qabda nuti ergaa takka illee nuu qabaatin. Bakka galtan sani duudaan as deebitanii nutti hin agarsiisinaati fuulaan as deebi'aa nutti agarsiisaa jedhe. Kun ergaa tiyya. Laa hin ayyaman. Ani yoon Maaliif viidiyoo. Ani yoon viidiyoo as ba'ee bar manaan nama gubata. Manaan nu qixaaxa. Tiktookiin nama qixaaxa. Maali fuula keessan fuula daa'imaa ta'e daa'ima qixaaxa jedhanii. No, fuulli kiyya fuula daa'imaatii miti, fuula leencaati. Gurraachaaree. Gurraachomminni wayi warqii miti wayi agarteeti takka gurraachommina osoo hin taane fuula leencaati. Leencaa fi waan akka jettee Okay, tiktookiin hayyee. hin fadhu. Ati bineensa miti habiibii koo. Okay, hayyee. Ati ilma dhiiraati okay? Sabboonaa kiyya. Akkuma Yesuus moo? Ati Akkuma waan hundumaa Yesuus. Yesuusitti ati waan hundumaa Yesuusitti hin geessini ani akka nama tokkotti si jaja. Ati nama Haa bareedaa Yesuusiin tokko maaltu nama sabboonaa jedhee. dubbiin isaa namatti tolu tokko si Abaan ati dhagaa. nama አይደለም nyaatu miti. እኔ እንደ ኢየሱስ ወንድ ልጅ ነኝ። እንደ ኢየሱሱ ማለት ነው። Hayya siif haa ta'u. Garuu ati bineensa miti okay? Nama bineensatti of fakkeessu hin jaalladhu. ኢየሱስ ኢኑ ሌንጨ የሁዳ ጃኒኒ ሚ ማል ረኮ ጅራ Maal beekaan? ኢየሱስን የሌንጨ የሁዳ የቀራኒዮ ውስጥ እ? የቀራኒዮ ላይ ተሰቀለ እ? እ? ሶስት ቁጥር ኖ ሶስት ኖ አያሚ ሚቲ 3 ቀን እ? 3 ቀን እ? ደቺ ውስጥ እ? Amaariffaa. አዎ ሶስት Abbuma ቀን gubee ምድር Amaariffa ውስጥ kanallee. ችግር የለም። 3 ቀን ምድር ውስጥ Habibi. ገብቾ Orominyaa godhi Orominyaa. በኋላ ተነስታ ሄዴ ወደ ሰማይ ሄዴ እሱ የቀራን የአንበሳ ይሁዳ አው ቀራንዮ ተሰቀለ። ያኔ ምቲ ተናፉ ማል ችግር አለ እንደ Hayya siif haa ta'u ishee. Rakkina hin qabu ishee. አው ተሰቀለ ተሰቀለ ገሩ Akkuma ሂንሰቀለ ammaa kanatti barraa'ee jira garuu. Akkuma sagalee kanatti. አማሪፋሞ አማሪፋ እና ባሲ ዱቢሴቲን ሲገርሲሳ የተሰቀለ ሰው ያሜ ከጅሩ Akka maatitti dubbisa akka maatitti barraa'ee jira hin jedhe. beeku waan Dubbisa amaariffaa akka tanaaf inni Amaariffaa mana duraa dubbistan keessa kanatti. ta'e hin beeku waan amaariffaa Tola tanaaf. ayyaa afaan Oromootiin nu dubbadhaadha isiniin jennee ni diddan maal Afaan goona nuti Oromootiin yoom akkasitti feena. saqqalameewu? Yoo san hin ta'u jettan immoo akka amma dubbattan kanatti barreeffamee jiraachuu qabaata. Afaan amaariffaa kiyya takkaa waraqaa miti nama keessattuu barreeffamee hin beeku amaariffaan kiyya. Maaliif Yesuus እኔ Kiristoos አማርኛ keessatti እኔ barreeffamee hin ብቻ jiru? ነው። እኔ አማርኛ ምንም አላውቅም። አንድ ሰው አላውቅም። እኔ ብቻ ነው አውቃለሁ አማርኛ። Numatti caccabsii bara damdii qomaa fi mushkila. አንኒ ጨጨብሳ ወይ አፋን kiyya afaan lammaffaadha bara. Kalli walii. Hafuuraati hafuura. Kalli walii. Giddumaa biddeekitti kenname okay? An Maaf afaan kiyya mushkila. tokkoffaan afaan Oromooti, afaan lammaffaan Arabiffaadha, sadaffaan Ingiliffaadha, afuraffaan Amaariffaadha. Maasha Allah. አው አማሪፋ በደንብ አውቃለሁ። ቢስሚላህ هكذا حلو جدا. يلا أنا بطلع بنوم شوية برتاح. مع السلامة. ولا في شيء نتكلم ولا نوم؟ قولوا لي وري كومنتي. نرفمو haasaa qabdan sila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ወአለይኩም ሰላም وعليكم السلام ወረሕመቱላሂ ورحمة ወበረካቱ። الله وبركاته. Akkam nagaa jirtu ustaaz Ustaaz baga Ibsaa jiraattan. dubbadhamee wayiin xiqqishoo rukutachaa jira. Laaqana Tola tola. Siifan nagaa Ustaaz fayyaa. waan isin gaafachuu barbaade gaaf hin danda'ama. Gaafadhu. Gaaffii ta'a akkamiin fila? Taakka. Maal jettan? Lakki yoo waa'ee amantii wajji wal qabatu jechuun tokkicha waa'ee gartee asii wajji wal qabatu yoo ta'e Yoo gaafadhu. fatwaa jaarsaa fi jaartii taate sheena warri beeka. Yoo immoo waa'ee amantii wal qabatu taate gaafachuu dandeessa. Mirga guutuu qabda. Laa ustaaz sanii miti akkaawuntii dura ustaaz Farhaan maxxansan san silkii biraatirra qabadhe na jalaa bade san isin gaafachuu. San anuu siif hin kannu. Hoggu lama sadiin si erga yoo barbaadde san. Ayyee Nu taate. sodaachiftee bar gaafiin si gaafadhe jennaan dhiiroo wanni akkanaatu yoo akkas taatee gartee maal taate jenneeti kaa ni jiraami. Sun sodaanne. Gaafii fatwaa tanan feenuu beektee waa'ee jaarsaa fi jaartiitii guddata hedduu namni diigee wal fixee. Ee musiiba wallah. Akkaawuntii illee siif hin erga bilbila akkaawuntii illee yoo feete siif hin erga. Haa Ustaaz Faraan. Tole. Wal diiga Ustaaz Hamdi. Namni ni hin fuune irra hedduun laatteedha. Ayyee siif argina. Kamtu walii tasa? Akka macaafaati wal diiga. Ijoo Ustaaz Faraan irratti mee sheerii naa godhaa. Hamdi hin nyaannan jedhamuuyi. Nan ga'u dhiifama. Afittoodhaa matikkoo. Maali Nurraan jannata hunda du'inaa fe'amtanii isin barbaannaa nuti. Manattoo nu naxxee amma nama bukkee teessee gaafa nyaattu hin nyaanna ijoollee keenya baga nagaan dhuftan jedhamee nyaatama. Ati garuu Daqiiqaa takka haadhoo koo namni qoonqoo qofaan biddeena qofaan hin jiraatu. Naa fi isin yoo qoonqoo wajjin nyaachuu baanne garuu sagalee Waaqayyoo wajjin nyaachuufdhaaf qophoofnee tattaa'u jirra. Sagalee Waaqayyoo waliin nyaanna. Ustaaz Ibsaa macaafa nuu bani. Macaafa nyaanna. si kajeelaa jirra. Ishi ችግር የለውም ችግር የለም kajeeltuun jannatan seentu. Nu bira teessee nyaatte. Nu bira teessee nyaatte. Kajeeltuun maashaallaa jechuu qabdi. Inni laannes jannatan seenu bir. A'aa namni namaaf laata. Abu Talha. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Mee nuu bani biddeena jireenyaa wajjin nyaannaa biddeena jireenyaa Yohaannis nuu bani. Yohaannisi nyaannu akkan singiggoo na nyaattu? Ee. Maqaa isaatiin garuu singiggoo maqaa kee kan akkas jedhee waamuun natti tolaa hin jiru. Faaximaa Jiyyaami Faaximaadha. Maal jettan? Faaximaa Jiyyaami Faaximaa. Ee Faaximaa wallaahi. هي آمنت ترى هي أخذت يعني دين الإسلام بالقلب آمنت بأن اليسوع هو رسول الله. Allahu akbar. اي والله ما شاء الله لغة العربي هي تعرف ترى ما شاء الله ما شفت اللي البنات اللي موجودين في يعني في أرض الآسيا اللي يعرفون مثلها العربي. Singiggoo akkanuma akkanuma. مو أنا اللي قلت الكتاب هو اللي يقول مو سنجيجو قالت الكتاب يقول هو رسولي يقول وشو دك لنا. Atillee akkasuma jettaami? الناس فيهم مخ يوم انهم يفكرون الله كبير هذا يمشي بالارض كيف يفكر مخ ما في انا ما افكر. Mee ani gaarumtu malee naga'u warri sammuu hin qabne kuni. لا Hello. أستاذي هي قالت كيف الناس يفكرون الله سبحانه وتعالى ينزل إلى الأرض ويمشي يعني هو لبس اللحم ويمشي زي الناس. لا قالت والله ما أظن كذا يعني الناس ما عندهم مخ يعني ما يفكرون. قالت هي الناس مجانين الله سبحانه وتعالى ما ينزل إلى الأرض ويمشي بين الناس. لا قالت نحن نؤمن بعيسى إنه رسول الله الله سبحانه وتعالى لا أحد يراه. قالت كذا. Akkas. Isuma kan akka isheen Oromiffaan jettu barbaadeeni. ترى إنها تخاف. لا ليش انا خوف لا ما في خوف. Waaqayyo lafarra deemu ሲጀመር Waaqayyo lafarra deemu Waaqayyo guddaan lafarra gadi bu'ee lafarra deemu ليش انا كده ما خوف. ما شاء الله الله أكبر. Kanaafuu Yesuus ergamaa Rabbii ta'uu ni amantaare? Ergamaa Rabbiiti garuu kan inni hojjete hojii Rabbii ta'uu isaa ni amana. Kana natu jedhu otoo hin taane wangeela Hojuma jechuudha. Rabbiiti. Hojii Rabbii hojjete. Na'am. Nabi Muhammad hojii Rabbii hojjete sallallahu alaihi wasallam. Muusaa hojii Rabbii hojjete. Yesus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 4 irratti hojii isa na ergee guyyaadhaan hojjechuun nuuf ta'a kan jedhu dubbatee jira. Abbaa koo biraas iddoon qaba jechaa jira. Iddoo guddaa qaba kanas ni amana. Al-anbiyaa al-anbiyaa hum kulluhum sigala hundi isaanii anbiyaan hundi fadha Rabbii hojjetan Rabbi bira iddoo bareedaadha qaban. Nabi Allah Ibrahim fakkeenyaaf Allah subhanahu wa ta'ala hoggaanii fi Qur'aana isaa kabajamaa keessatti nu himu. Sigala waja'al lii lisaana sidiqin fil aakhiriin. Agartee arraba warri boodaalleen dhugaadhaan dubbatu yaa Rabbi nu godhi jaanii gaafa kadhatan hunda ofee suuraa anbiyaa keessatti tartiibaan lafa kaaya si gala wanaadaynaahu min jaanibi xuuril ayman waqarrabnaahu najiyyaa wanta maali suuraa Maryam keessattis dabalataan suuraa Anbiyaa'uma keessattis oofee kullum mina saalihiin hundi isaanii warra gaggaariidha. Gaggaariin Rabbi biraa qooda qaba. Hundi isaaniitu bakka guddoo Rabbi biraa qaban. Fakkeenyaaf Nabi Allah Saalih, Shu'ayb, Ibraahiim, Luut, Huud, Nuuh, Zakariyaa, Yahyaa, Muusaa, Ciisaa, Haaruun, dabalatan gartee Yuusuf, Ayyuub, hundi isaanii hattaa Nabi Allah Muhammad ala nabiyyinaa wa alayhim salaatu wassalaam hundi isaanii bakka guddoodha Allah bira subhaanahu wa ta'ala qaban. Jarri kun jara kabajaa qabu. Jarri kun jara sadarkaa qabu. Jarri kun jara darajaa qabu. Jarri kun nabiyyoota Rabbiiti. Gaggaariidha. Saalihoota. Qaanitoota. Caabidoota. Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'ala hunda isaanii bakkatti maal jee dubbate? Isaan kun hundinuu wakaanuu yusaaricuuna fil khayraati wayadcuunanaa ragaban warahban wakaanuu lanaa khaashiciin. Si galee? Isaan kun hundi khayrii keessa wal dorgoman jedha. Khayrii keessatti wal dorgoman. Na kadhatan yeroo maali? Yeroo dadhabbii qabanis yeroo dadhabbii hin qabnes. Si gala? Rakkoo keessattis bal'ina keessattis isaan kun na kadhatan. Wakaanuu isaan kun hundi ni ta'an. Lanaa khaashi'iin kan sodaatan ta'an. Si galee?